الحمد لله، الحمد لله الذي هدانا للإسلام وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أما بعد، أيها الناس، اتقوا الله تعالى القائل في كتابه المبين: وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. أمة الإسلام، أمة keenya kabajamoo jaalatamoo qaqqaalii، Rabbii keenya haa sodaannu. Rabbiin sanuu Quraana isaa bareedaa keessatti akkana nun jedhe: وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه. Ilma namaa hunda qooda isaa mormattiin kaa'eefii jiraa, carraa isaa mormattiin kaayaaf laala. Kana jechuun atiin kun gaafa duute galmeen ta'e amma barreeffamaa jirti. Raqiibii fi atiin jaan kun asii fi asirra taa'u kun ni kataban. Gaafa ati duute immoo mormatti kaayanii jiru. Guyyaa Qiyaamaa gidee achi lafaa kee يلقاه كتابا منشورا. Waan har'a isaa barreeffame san galmee guddoo taheet banamee harkaa jiru. Arraan tana duba nuti galmeen tun nurra galmeeffamaa jirti, nurra barreeffamaa jirti. Rabbiileen akka katabamaa jirtu maas himee jira. Nasiyaa nu yaadee jire. Isinin barraa'u jirtii tana namaa himuun raamata Rabbiitirraa jallaan. As booda waan barreeffattu siin beekee jechuudha. Hamtuun fi katabaa oole moo toltuun fi katabaa oole? Har'a guyyaa har'aa kana hangam takkaan zikrii godhe, hangam takkaan afaaniin kayrii dubbadhe, hangam takkaan qalbiin kayrii yaade, hangam takkaan salaata shanan yeroo irra salaate, nama lamaa ka wal lolee walitti araarseetiin jira moo ka nagee qabu booreessee dabaaseetiin jira jee ka iflaaluu qabu sii. Sababni yoo يلقاه منشورا guyyaa Qiyaamaadhaa ونخرج له jaaba isaan baafna jira. يوم القيامة guyyaa Qiyaamaa galmee guddoo godhee banamee akka isa laalu ta'e. Maaltu siin jaama? يقال له اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. Aboomee arra waa'ee qormaata biraattu madiisi galmuma ta'e tana qofa dubbisiin siin jaamani. Waanuma ati addunyaa irraa fidatte galmee ta'e tana qofa dubbisi. Qormaataaf tunuu si geessii. Laala. Qormaataaf galmeen ta'e takkittiin tunuu siif geessii dubbisiitu siin jaamuu ta'a. Ati duba guyyaa san gidee bante maal keessatti arguu deemta galmee ta'e keessatti? Har'a tun mallattoo gaafii question markii siitu if gaafate jechuudha. Maalii awwalin achi keessatti arguu deemu? Taniin ammaan tana naa barreessaa jiran jarri waa katabu kun maali jennee yaa laalu. Akka reefu jenne san waa sadeen bakka takkaatti jiraachuu qabda jechuudha galmee tun sii toluudhaaf. Qalbiin kee, arrabni kee, qaamni kee bakka san irraa argamu jechuudha. من اهتدى jedhe Rabbiin. Namni otoo addunyaarra jiruu qajeele فإنما يهتدي لنفسه. Qajeelloon isaa matuma isaa fayyadi. Gartee namni addunyaarra osoo jiru maal jette Oromoon bara? Dubbii nama guddaa ganama didanii deemanii galgalatti dhufanii kan jaallatan. Arrammoo yoo gizee dura dhaabbuu siin jaan san dhaabbatte jechuudha. Dhaabbachuun san matuma kee fayyadde jechuudha. Namni qajeele فإنما يهتدي لنفسه. Qajeelloon isaa matuma isaa fayyadde. ومن يضل ومن ضل namni jallate فإنما يضل عليها. Namni jallate jallinni san matuma isaatira rakkoo fide jedha. Jallinni san matuma isaatira rakkoo fida. Laala. ولا تزر وازرة وزر أخرى. Lubbuun ifiifuu ba'aa diliitiin duuti cite dili nama biraa faana nama gargaartu beekaa jirma. Amma ilmi kee hanga fedhee aalima ta'e, obboleessi kee aalima fedhe yoo ta'e, ta isaatiifuu na baasiidha. Eessaa. dhufee si baasuu danda'a. Anbiyaanuu sin baasu jechuudha. Hanga Rabbiin hayyama godheefi magantaa seenanitti. Walaa taziru waaziratu wizra ukhra. Lubbuun ifiifuu dilooytuu taate. Dilii nama biraa namarraa hin baatu. Wamaa kunnaa mu'adhibiina hattaa nab'asa rasuulaa jemma Rabbiin. Nuti nama tokko takkaan kitaannee nama tokkollee takkaan kitaannee hanga ergaatti erginutti. Saboo Rabbi gowwa seete. Bar Rabbiin ragaa si godhee si godheeti. Ifuma teetiifillee ragaa bira si godhee. Maal jette Oromoon bara yakka hammaate abba mursiisanii jalaala. Abba mursiisanii. Ragaa si ergaa sitti ergeeti kitaaba buusee karaa hamtu toltuu adda baasee eega ambiyoonni dhumanillee ulamaa'ota fidee baay'isee isaanirraa urjii lafaa warra lafa bareechu darasoota baay'isee karaa hamtu toltuu adda namaa baase yoo fedhunnuma keeysaan qabaanne malee mee ati maaliif qajeeluu dhabdee yoo siin jedhan darasaa ganda keenya hin dhufinii jettamu. Sheekotaatu hin dhufinii jette moo? Mee maaliif quraana kana dhiifte siin jedha? Mee maal deebisuu keessa? Wamaa kunnaa mu'adhibiin hattaa nabaasa rasuula. Hanga ergaatti erginee nama hunda ergaan bira geessutti nam tokkollee hin qixaannu jedhe Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Wa idhaa aradnaa an nuhlika qaryatan amarnaa mutrafiha. Dhaggeeffadhaa gaa quraanni akkatti biitti baduu simee jira laala. وإذا أردنا أن نهلك قرية أمرنا مترفيها ففسقوا فيها فحق عليهم القول فدمرناها تدميرا. Hogguu ganda tokko lafarraa dhabamsiisuu feene gurguddaa gandaa jallifnaa jedhe. Gurguddaa gandaa kabiitti jala yaatu. Damiinoti abbootii qabeenyaatii fi nama sagaleen isaa keessa dhagayama qabu. San jallifna jira. Akkami itti jallatti? Ergamaa fi sheeyxaanaan dhufe. Karaan lachuu isaa adda ba'ee. Ka ergamaa kanarraa tullum jee ka sheeyxaanaa kanarra ba'ee kanarra gulufee jechuun gurguddaan. Amma gurguddaa kana gisee nama abalu fa'aa bakka san dhaqanii miskiinni kanuma dhibbi meeqa kanuma jala dhaqulaadha. Kakayitanii beekadha. Fahaqa alayhi alqowl achi booda fafasaquu fiihaa ganda keessa badumarra gad ta'an jedha. Eega ka waa diiguu ka waa jaaru hin gartu. Hadda muruu ka walitti hidhu hin agartu jechuu ganaa. Laala hadda fageessu malee ka walitti dhiyeessu hin agartu. Fafasaquu jechuun seeraa ala ba'anii deemuu jechuudha. Fisqa jechuun alkhaarij walitti ta'a jechuudha. Faasiqa gisee jaan maal nama seeraa ala ba'u jechuudha. Fafasaquu fiihaa jechuun seeraa ala ba'aniiti Seera Rabbiitis ta'ee ka namaatillee eenyuun waa nu godha nuti. Eenyuun waa nu godha waan nu sammuu keessatti amansiisan laata. Badiirra gad ta'anii faaqaalee alqool godhan. Azaabni Rabbii isaanirra mirkanaa'ee fadammarnaa tadmiira achi booda dhabamsiifnaa jechuudha. Azaabni kana hedduun si dhawa. Beelaan fidee si dhawa. Lolaan fidee si dhawa. Dhukkubaan fidee si dhawa. Laala. Ifumaan fira hojjatte jechuudha. Rabbi rajaa nu haa baasu. Wakama halaknaa minal quruuni min ba'di sani gowwoomtanii jee Rabbiin. Bar warra jaarraa meeqaatiin dhabamsiisee jee min ba'di Nuuhi nabi Nuuhi as. Nabi Nuuhi as hara keessan kanatti warra amata dhibboota hedduu dabran keessa jiraachaa ture baay'een bar lafarraa dhabamee isin kun dhuftanii jedhe akka waan isin addunyaaf jalqabaa yookaan namni isin dura jiraateen dabriniin maal ilaaltan jedha sababaa badii isaaniitti akka dha'u isaan hoo maal dubbiin erga ummatti erga du'uu dafacaan kaan ni deeggara kaan uraadhiin dubbii warraa baluu jedha akkasii isin kakkanaatti dhabamu. Akkas godhaa dhufee as nu geesse. Wakafaa bi rabbika bi zunubi ibaadii khabiiran basiira hayi Rabbiin bar gayaadha nama biraa ragatti naa jamu badii gabroonni dalagu beekaa ta'uudhaaf ragaa tokko naa jamu jedhe beekumsa akka isaa namni beeku hin jiru ilmi namaa gubbaarra wal beeka odoo hanga fedhellee jabaate ammoo Rabbiin keessaa gubbaa keessas walumaan si beeka jechuudha. Man kaana yuriidu al-aajilata ajjalnaa lahu fiihaa maa nashaa dhaggeeffadhaa ijoo warra kaayyoon isaa addunyaa taate. Warri kaayyoon addunyaa bakka tana qalbiitti qabaa dhaggeeffadhaa. Namni addunyaa jerjertuu tana barbaade akhiraa lafa dhiisee barbaaddeefis hin argattu ajjalnaa lahu fiihaa maa nashaa hangaan fedheen sii kanna sanuu liman nuriidu nama feeneef jedhe. Hundi dalagee hundi hin argatu. Garii qalamaan waa xiqqoo kana jajjeetuma miiliyoona fuudha. Kan worqiin. Kaan ammoo dhagaa cabseet dongoree qarshii 200 faa fuudha. Laali tana. Hundi barbaadeef hin argu jee. Waaniin fedhen abbaa fedheef kanna. Ammoo niyyaan badduun isaa laafti dhaggeeffadhu gaa. Summa ja'alnaa lahu jahannama. Nama kaayyoon isaa guutuun addunyuma taate san bakka inni itti galu ibidda goonaaf yaslaahaa mazmuuman madhuura. Ibidda gizee seenu rahmata Rabbii irraa darbamaa haala ta'een arrabsamaati siin diin irraa garagale haa diin irraa garagalaniif addunyaa waa argatanii jechaani jahannam san seena jedha. Xiqqeenya jechuudha. Waman arraada al-aakhirata wa sa'a lahaa sa'yahaa. Ammoo namni aakhiraadhatti kideeffatee aboo an du'aafiin ta'a sinqii gaafa sinqiin qopheeffadha je'ee Aakhiratti as deebi'ee hujii aakhiraadhaaf taatus hojjate. Wahuwa mu'minun haala Rabbitti amanaa ta'een. Fa'ulaa'ika kaana sa'yuhum mashkuuraa. Ummata san dalagaan isaanii irraa qeebalamti, galannillee ni galfamaaf. Maal jedha Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam hadiisa keessatti? Namni irra guddaa yaada isaa addunyaa ta'e as jidduudhatti Rabbiin miskiinummaa kataba jedha. Laala huluma banamte arge. Laala womatti as deemu arge. Numa bararee. Ammoo hanga isaa murteeffamee oliis hin fuudhuu jedhe. Numa rukkaawa malee. Namni immoo irra guddaan yaada isaa akhiraa ta'e durummaa Rabbiin asiitu kan katabeeti rizqii illee waan isaa ga'u kan dhabe. Laala. Tana duuba. Kullan numiddu haa'ulaa wa haa'ulaa min ataa'i Rabbi. Ka addunyaa jala kutees, ka akhiraa jala kutees, Numaan kannaa miti immoo wamaa kaana ataa'u rabbika maazuuraa kannaa Rabbii keetii abbaan fedhe namarraa dhorkuu hin danda'u hangasuma nuyi. أقول ما تسمعون الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد أيها الناس أمة الإسلام أمة خينيا كن ربي ما ننجا فكينيا انظر كيف فضلنا بعضهم على بعض Laali jee mee addunyaa irrattuu kaan itti nama wal caalchise. Ee tokko qabaataa godheeti sadarkaa isaa ol fuudhee sarraatanyaa heddummeessee fi namumaa bara kunis ija lama banata abbaan qabeenyaa kan sarraatanyaa dalagamtu saniis ija lama banata akka isaa saniin taayoo adda taata. Tun sadarkaa rabbii kan nuuf laala. Walal aakhiratu akbaru darajaati wa akbaru tafdiila. Hay maa gowwoomtan jee bara. Ka addunyaa irrattuu namni kana wal caalu tokko sarraatanyaa ta'ee tokko abbaa qabeenyaa ta'u sadarkaan guddattee bar bakkitti akka gaarii wal caaluu ta'an aakhiraadha jee. Aakhiratti imma sarraatanyaa namni illee ta'uu hin dandeessu kunoo ibidda qaata. Amma asirratti yoo waa dhabde bara bakka abbaa qabeenyaa jiru eegdee dalagata. Achi mana abbaa qabeenyaa dalagachuu hin dandeessu. Obboleessoo mana jahannami deemta. Darajaan takkaa fi takka hedduun jannanni jaan kun darajaa 100 qaba. Darajaa 100 kana takkaa fi takka hedduun amnaamata dhibbaati. Amnaamata dhibbaati. Fagoo darajaa takka namni si bira ol qunnaan amnaamata dhibbaati dura fagaatee jire. Walal aakhiratu aakhiraatu akbaru darajaatin sadarkaan siirra guddoodha wa akbaru tafdiilaa bakkitti akka gaarii namni wal caaluleen achii jira. Laa tajal ma laa ilaaha aakhar yaa akhi Rabbii wajjin waan biraa gooteen gabbarinii hattaa nafsak lubbuu teetillee maan taane. Nama hedduu jira ka lubbuun isaa isa galaafatte. Waa hunda dura diinni guddaan ka firraa yoo qabnu lubbuu teessi, ka si hagoogee si teessisu, ka bakka khayrii dhaquu sitti hin dhiifne, ka osoo hin dorgomne si moo'u, ati dhayxuu hin dhagaye maaf irraa dhiisi siin jee, ka osoo hin qaraane si wallaalchisu, ka osoo hin qaane si dadhabsiisu, odoo hin dalayne si dhoorgu lubbuu teenya ta'uu beeka. Diinni guddaan firraa eegi. Waqadaa rabbuka allaa ta'buduu illaa iyyaah. Bakka tanatti dammaqaa namu. Aboo Rabbiin sirra murteessee jira namalee waan biraan gabbarinnaa si uume jee. Eegasii booda akka ati argamtee addunyaa irra dhuftuuf ka sababa ta'an haadha abbaa keetii isaanillee agaarii toltu itti dalagitiin jee. Ati gaafa dhiirummaa dhabdu ni beekta. Gaafni ati dhiirummaa takka dhabdee zeeroo baatu. Gaafa nama sin laffe'ee si guddise sagalee irratti ol kaaftee haadha abbaa nurraa dhiisi hin beeku hin jenne waa takka dhiirummaa qabdu zeero. Nama sin laffe'ee si guddise halkanii guyyaa siif yaadaa ture. Sadarkaa daa'imummaa sana irraa si ol baase gaafa sagalee irratti ol kaafte gariin namaa harka baa kan baasu jira olii kunumaa kutee jira. Garuu raamanni rabbii bal'aa to'achuu ni danda'a. Haadha abbaan isaa jiraatan dhiifama kadhachuu ni dandeenya. Sani duuba. Gaafa san dhiirummaan tee baddee jirti. Gaaf tokko gurbaan tokko haadha isaa qonyee irra kaayyatee deemaan Kaabaa Rabbii fide Makkatul Mukarramaa keessa. Gizee Kaabaa fide Umar ilma Khaxxaabii wali dhufan. Yaa Umar kunoo ummaa tee tana akkanatti biyyarraa kaasee uka fidee Kaabaa tanaan xawaafsuu jira galata sii galcheefii jee. Hin galchineef. Yoo cimiimmuu tara takka laalaa cimiimmuu ta tara takkaatu hin galchine jedha. Sababni hoo jennaan isiin gaafa duraa gaafa uka siin deemtu san akka ati ilma faayidaa qabu taatee guddattee fi isiidha. Abdii fuulduraa taatu jireenya kee kajeelaatti si guddifte. Ati immoo dulloomtee na dararte yoom narraa duuti dhiiroo jechaa himachaa deemuu ni jirtaa tana jeen garaagarummaa. Uka deemuu qofa osoo hin ta'in ilaalcha qalbii keetti haatee sii qabduu fi haati qabduu wal adda. Ati immoo isiin dulloomte silaa narraa duute jechaa deemuu ni jirti. Isiin ammoo silaa ganaa ganaa guddatee dhiira naatee jechaa si guddiftee hawwii dheertuudha. Haadha kan si guddifte san gaafni ati dhiirummaan tee zeeroo baate gaafa haateet irratti abbeet irratti sagalee ol kaafte. Baka Hasan al-Basri rahimahullahu ta'ala gaaf tokko Hasan al-Basri boo'ee jalla. Ni boo'e gizee ummaan isaa duutee awwaalanii galan booda. Sossobanii usuu dide. Gandi firraa waan ka'ee jiru itti baafate sheekha guddaadha. Inni kun beekadhaa taabi'a keessaa ulamaa beekamaa. Isa yaa abbaa sa'i. Gizee taan gizee yoo musiibaan takka nu buute siituu nu sabbarsiisa. Arra maaliif akkana boochee usuu diddaa jedhani. Mee waan Hasan al-Basriin deebise dhaggeeffadhu. Hay! An akkamittiin hin boonye booyuun qaba dirqama kiyya hin booyan. Sababni hoo? Hulaalee lamaatti addunyaadhaa addunyaa irratti hulaan jannataa lamaan naa banamee ture. Hulaa lamaan sanirraa takka turtuurtee huna irraa cufamte. Arra ta boodaatiin irraa cufame hulaa jannataan irraa cufame akkamittiin hin boonye? Akkam haadhaa fi abbaan awsatu abwaabil janna. Warri hulaa jannataa. Namni haadha abbaa isaa jannata hin dhaqin jannata seenuu hin danda'u. Hubadha. Odoo haaji abalullee ta'e. Ridallaa fi ridal waalidayn. Jaalaltii Rabbii Rabbiin si jaalachuun haadha abbaan kan si jaalachuu ka'ee jiru. Rabbiin sin dallanuun hoo? Dallansumaan abbaa kee jira. Rabbiin irraa eeguu yoo barbaadde haadhuma abbaa keessan laali. Laala. An ulaa lamaan naa baname takka abbaa kiyyaa takka ummaa tiyya. Abbaan kiyyaa narraa duulaa narraa cufamte. Arraan ummaa tiyya awwaalee dhufee ulaa jannataa narraa cufame akkamittiin hin boonye jee boo'e jira. Bara haadhaa fi abbaan warri ulaa jannataa. Haadhaa fi abbaan waan jabduu. Tanaaf Rabbiin maal nuun ja'a? Immaa yablughanna indaka al-kibar yoo si bira dullooman. Bar carra qabdaa waadha abbaan kee si bira dulloomuu bar carra qabda. Ahaduhumaa isaan lamaan irraa tokko. Aw kilaahumaa takkaa lachuu carraa ta'anii yoo si bira dullooman falaa taqul lahumaa uffin. Dadhabne gaawa manguddoon ajaja hin hifattu hin ja'iniin ja'a. Uff hin ja'inii. Waqul lahumaa qawlan kariimaa. Bira gad taa'i sagalee laaftu ummiyyee, abbiyyee mee maal feeta maaliin isinii fida ja'iini ja'a. Hangasuma barbaadani yaa akii nama gariin jira haadha abbaan dhabamsiisuuf yaada itti fakkaata. Nama gariin jira haadha abbaan nan fedhan hin beeku. Nama gariin jira ka jaartii qabatee haadha abbaa doorsisu. Nama gariin jira ka jaartiin haadha abbaa bobbaaftu. Wallahi alaaqa keessa jirti. Jaartiin akka uleeti hedduudha gabbaatee jijjiirratti. Haadha abbaan ammoo lama namaan dhalatan. Hin gowwomin tara takka eeyba haadha abbaan kee jaanii yoo sitti tufan kuttee barate. Bar kuttee jirti. Dhaggeeffadha haadhaa fi abbaan waan jabaadha. Waqfid lahumaa janaaha dhulli yaa akhi if qaqqabi mee xiqqeessi if bira gattaa'i. If qaqqabi mee bira gattaa'i. Rabbiin nama haala hammaatu allaattii goflaan barartu fakkeessa. Nama haala hammaatu allaattiin goflaan qabattu malee lafatti hin buutu. Namni haala hammaatu allaattii goflaan barartu. Goflaa kee kana wali qabadhu bira gattaa'i haadha abbaa keetitti. Waqul rabbi irhamuumaa isaan duubatti illee harka rabbi jala qabi salaata shanan booda. Yaa rabbi haadha abbaa kiyya kanaa rahmata naa godhi. Kamaa rabbayaanii sagiira. Akka isaan gaafaan an ijoollee rahmata naa godhanii na guddisanitti. Ja'iitii isaanii du'aa'ii godhi jedhan. Abi Hureyraa radiyallahu anhu maal jee? Namni salaata shanan booda haadha abbaa isaatiif du'aa hin godhin waa galata hin galchineef jedha. Maal jedha? Rabbi irhamuuma hanganuma jettan kamaa rabbayaanii sagiira. Yaa Rabbi akka isaan gaafaan an joollee naa caacitii lukkuu ijarraa if deebisuu hin beeyne rahmata naa godhanii na guddisan sanitti barboo ati ni gowwomne malee suutaa ugu takka fuut jette hi jettee keeysiin na duraa lafa bu'ettee ol deeffatte san sanirraa naftu bare sanirraa naftu bare haadha abbaa waan laafa seete maaf shawwadamu haadhaa fi abbaan sadarkaan isaanii Rabbitti aanti. Hubadhaa, jabeeysaa, bakka tana Rabbiin akka gaarii cimsee nu dhaaba. Ka du'anii fuula Rabbii deemanii jiran, kunoo du'aa'ii tana Rabbi irhamuumaa kamaa Rabbayaanii saghira. Ka jiruus sanuma kadhachuuf, tolatti ooluu, jecha gaggaarii deebisuufi isaan jaalachuudha. Haadha abbaan kee si jaalatanii si guddisan malee silaa jibbasatee qabaatanii gaafa xiqqaa sirra garagaltee si jeefte haadha. Sin jibbitu akkas beeku. Guddattee as geesse. Tana اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك قريب مجيب الدعوات يا رب العالمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. أقم الصلاة.